السلام عليكم دستوكو. الله وعليكم السلام. جمو شفت والله دون تنا خطيت انا منين اورمو ديتي فرنجي زي غدرا فرنجي زي نا خطيت انا من مي وريا كخيتي اسني خخت خمنتي جلت إذا ما وين سجاف الدكول بجاني قاندفتي اورمو دات إيه رموت افان اورمو بيت فرنجي افان اورمو بيت هايو welcome. welcome. How are you? I'm very good. I'm fine, thank you. Where are you from? I'm not Oromo. Yeah, I know you are very white. Yes. Stefan. You know where are you from me? You from Cairo? No, Japan. Oh, Japan village? Yes. Oh. You are Fadamtu or Fetu? I don't know. Try again. I say you are Fadamtu or Fetu? Wait, okay, go. Maruka. Follow Godam guys. Adabin kita kumasadin. Thank you. Fadam too, Jay. That's too. I don't know you are speak. Tell me in English, okay? Don't say in other language. I know. You know what? You have person sleep tonight? No. Single? I'm not. Okay. It's not same sleep. No. But every single sleep? Riba ko para para makan ribu ma. Apa bolam? Single. Sleep single. But I have. Allah, single ida bigyan pared dun. No. I say I have. But I need. Parang kasi I sleep. Biasa ka ba ko para lagi maligo? Yeah. You are right. Maligo. Don't talk other one language. Okay. How old are you? You every night sleep for apa? What say? I say you are every single day sleep for bicha. What is bicha? Bicha. You sleep another home? Yes. You are Fadu is another home sleep. Yes. Bicha. Yes. Yeah. One bicha. Okay. Yeah, bicha. Yes. I say, where are you from? Morocco. Wait some minute. I love my wife, my everything. She will leave my heart. Morocco, Takitiko. You are smart. You are lovely. You are every. Is you wife? You are damaged, my love. Akasi mitlaki. Zamano. You are my everything. My shilu on the book. My pendit. What these people? Thank you, Morocco. Thank you. English and Jalal Ebsatu Nijabat. Mana sadin adabi sajal anabasa. Kuman sadin sinadabaje. English Favi. Is Zamano? Oh. Zamano. Michon punya ni kabdu na jang komenti jalat ana wachi ka kabumbe. Of course, I don't have finger. Finger? No, fingering. Fingering. Nose. This is finger. Nose. Baby finger. Where are you? Khairati finger punya ni. Zamano, I said nose. Hembla ko ga yo khairati namne kubansuf.
You are very smile. Smile is very beautiful. Damage, Thank you so much. damage moral. Every too much boy. Moral damage. You are smiling. Number one. Wow. Are you serious? Yes, I'm serious. I am. Nice. Bareedu sirashitan. Silanira kabatan. Gaafii kana isinii deebi. Amma gaafii takka jiran. Yerootti jira. English for Ethiopia. So komantii I'm going to. godhaa achitti ijoon yuutuuba keessatti isiniif waraabee isiniif gadhiisa okay? Maal? Tokko keessanitti isin gochuu hin dandeenye. Waan biraa ta'ee yeroo of. Dhiifama iyyee. It's okay. Hai, kumsa digalee jira akkam saafni? Maal wayyaa hello? Funyaan hin qabdu malee bareedduudha jedhe. Yeah, of course, funyaan hin qabu. So Kami godhanii waan najjaara funyaanati najjaara funyaanii ta'e iddoo qabu. Yeroo tokko waan namarraa addaa qabaachuun it is so nice. Waan namaan addaa. Waan namaan addaa qabaatu funyaan makaroonaa qabaachuudha. Yaa ati bariitiifu rabbiin dhiira si godhee si sattare malee kana daranii wallahi kana daranii ka ijilamee wal agartu. Funyaan dhiiraa as gubbaa hin jiru bakka biraatti. Kun hin laalamu. Anu saniif hin barsiifne barrabbi dhiira godhee si kakkabee hin jeesi sattaree. Amma gitaa kana fudhadhume haasawaa nan irraanfachiisiniiti. What is damage more? Okay. Bareedduu koo welcome faranjii. Kana namoosisinaan garuu taaptaap godhaanii. Dhiifama karaa takka koo warra magaalaatti wajjin jira dhiifama. Okay, muis godhee dubbadhuure. Oh rakkoon qaba sadiin baay'isa guys. Jechuun narrabashin jechuumaa fi. Warri mana kanaa akkaan tuttuqaa fi akkanatti sirriitti tuttuqaa. Silattuu isa mooduu immoo tuttuqaa. Raa fudhachaa jiru. Wal fuudhaadha. Funyaan hin qabdu jechaa komantii jala barreessaa warri fuudhaa namaan jokuudha. Obboleettiitti jijjiirree akkanatti adda faxxoonee babaxxina funyaaniitiin hin beekan isaa. Wal fuudhuun taanuu jiidha. Funyaanillee obbolummaan qabdu kan kee hedduu. Ara taa'immoo zamaan iddoon keenyanii. Gaafa doktarri kostarri si jee ol seqee kan kee funyaan ni rifate. Bakka doktoorattuu dhalattee naan jettu. Tokko fuula guuraa nama dhalchisa. Dottooti jalatti hin dhaladde doktooratti hin dhalanne. Zabana adaadoo baasanii? Eeyyuu asii galee jira. Adaadii? Maasha Allah. Baala muuzaati irratti. Ilillii lamaan dabili. Obarratti? Zammee. Dhadhaata fayyadame. Taa'amni ijaa. Maratti man kabaa. Garuu laafii galee. Zamaanuu haqalal jee okay? Ayyee. That's too cool. That's too yoo jettee that's too cool. Okay. Ani hawaashii gadi bara. Easy. Amala kasanii beena. That's too. Yes. Maratti man kabaalan. Abaaboo lama gaisi dafa. Arabaak? Ayyee lamaffaa. Jilbaan deemu. Sadaffaa. Kuchi bidik. Abbaa meeqa? Diddamni sigaatii ganaa. Waan if hin goone nana jechuun ishee waan anan jette kana hin gootuumi akkaan simmoo na yaaddee yoo goote. Okay. Yoommoo xiqqoo nama itti waan jiru yaadde ta'e waan if hin goone nan goosisin. Hayyuudha dhugaa rabbii hayyu. Amma fakkeenya asii haateetti bishaan keessa. Haa ol ka'ii dhaabbaddu bakka achi siqilmu sin laala. Dhaabbaddu. Achuma siqii dhaabbaddu. Allah mara. Tadiin baay'isa gaa'e asitti gaafatu. Akkasitti wanti ifaan irraa kutee egaa salphanne. Kan. Bitaa keessaa qaba. Micoon reefu faranjii jechuu ture. Rabbi. Jazaan ammaan turtu war. Ifaan dhaameen ni jala. Sadiin baay'isa gaa'e. Yaa waan ta'amu warra. Bol. Silkii na cabsiisuu deema jirra kun. Sadiin baay'isa. Dhiiroo afaan qabu miti himna. Oromootaan. Maaliif miilan qabuun si fakkaatee na dhaabdee isaati hante? Cinaa namaati isaati. Ati immoo taa'i afaan kanaa hin daddaqiniiti. Guutuus na garuu lubbu.
Okay, akkana godhuu zoom teessa. Harmoo miila narku jira. Eekkatti sirri. Wanti Rahaa fudhadha. warri mana kanaa gara isin nyaadhu achoo taaptaap godhaati. Olgii dhaabbadhu gaama akka ta'e disbaaftu ni dhufatti. Rahaa fudhachaa jira. Chapstick. Zammee koo miira keessa galaa jirti. Wayi witteetii koo. Gifti maa kan maaliif sheerin goone taaptaap maaliif hin goone warreen alaalu kun. Namni yoo niiraa dhabe bari taaptaap illee namaa godhuu qaba sheerillee yoo niiraa dhabe. Dastuu gara nuun galtu. Maal jettee Habibi? Dastuu ijaan na agartu. Rosii wayya. Garan galtu kana ijaan na agartu. Bakka qottaa. Dastuu koo. Walaa kun bareedu qabdi maashaallah. Galatoomishee. Homaan qabu. No, kursiin ani irra taa'utan asitti osoo kursii waan taatee beektee na jajjaatu. Oh, kursii qaaliidha? No, na jajjaan jee maal qaalii dhabu. Maal jechuun? Biyya kanatti qaawaa jaaniitii bakka kursii ala tattaanii barandaa duroo baarra dhugan takka jira. Maal dhugan? Shishaa. Haaya. Qaawaa jechuun dukkaana jechuumi? Qaawaa jechuun akkanumatti barandaa kaaffee tattaangaa jechuun kaafteeriyaa bareedaa barantuma dura akkanatti waan akka mana bunaa xixiqqoo takka. Bakka ijoollee wanni itti taphattu waan akka dhagaa takka. Siigalee jira. Shaarumaatitti moo shaaruun Nuuraddiin immoo? Hoota Nuuraddiin haa Gumuriyyaa namu. Ati maal ganda kana waayee dumaashee. Alexandriyaa namu. Alexandiriyaan biyya nagaatii bar. Tokko sun warra magaalaatti jira. Kamaallaqa qabuutu achi dhaqee jiraata. Isin karaa shaarumaatii kana galtan jechuudha. Ganda sadaqaa lubbuu buufachuu ta'uu kana agartee? As jiraan. Qaawwa eenyu jala ooltan? Qaawwa kana ni fadha. Dhalaan hin taatu bar dhiiruma. Eegal. Taphni wallahi taphatu jirraaf hin taakam. Astaghfirullah. Zamano nama meeqaan sibira jira wayii bar rakkoon bar dachiin karaa gubbaa jirtuuf dhalaan babbareeddu nuti tanamaati rakkoon amma lafa hin jirtu meeti. Zamano ati lafa jira. Bareedaadha. Ati lafa jirta. Bareedaadha. Laakka waan inni ijoollee lafa jirta ati. Wallahi bareedaadha dasunatti meeree mintan namaatu. Wal fakkaatanii kunuunsi jala. Wal fakkaatanii nan jechaa jira. Si durallee namaa nan baase nyaaraa wal fakkaatan achi wal fakkaatan jinni wal fakkaatanii. Amma immoo firaanki nu godhe. Abbaan kiyyan deddeemu. Taa'ama diimireeti. Ati keenyutti haalii kiitii mireeti. Haalii kiiti. Kalaas. Abbaan kiyyan deddeemu. Akkanuma rabbi ol. Yaa deddeemaare. Hin beeku gaafa dhuga. Wal fakkaatan jiru jira. Dhagi gaafa na yoo okay yoo se. Nama diga kanaan jirtanii maaliif hin ooftanii? Oduu zamaanonni jaallattanii achi uummanni isaan qaxaqataa isin usaata. Maal naqaxaqata? Anu xiyya kun naxana fadhaniir. Simataa na fadhan simataa. Simataa jaanii jimaa erkan tokko jira. Finfinnee dhaqanii jiru gurguranii dhiira namaa. Simataan bareedina isaan agarree bareedda jee. Dhalaan naan jee. Ilillee ani hin beeku muuni bareeda. Khayrii himaaree khayrii takka takka sababa manni kun maal isa? Obsaa. Dhalaan. Fiigoo ko wait fiigoo kiyya wait giftara kiyya where are you lost? Eessan na jalaa badde. Wallahi gurbaan kun faranjii. Fiigoo boloo godhan. Wait fiigoo kiyya wait fiigoo kiyya. Who are these people? Sadim paisa guys. Sabba de figon kun. Awon jala badi. Wallahi naman kasin jirani. Okay. Yawan kanyi sinaga. Sadim paisa jan. Thank you figo ko.
Ala gurri ni guddaadha guys. Adabbiin kuma sadii jee zamaanuun. Yaabo ta'a. Naqaangeessi na kafalachuu deemti. Wooma nama ishii godhe. Ati kiya faamii ilwaa Thank you galata. halamti. Thank you Fiigoo ko. Sadiin baay'isa. Dirree waraana. Gatii ija. Thank you. Fiigoo follow godhan guys. Bareedaadha umaara koo qaba. Hon. Bakka bareedaa naan jiru girmaan himne qaba khayrii takka takka. Ni bareeda ati oguunii fi lafa jirtaas hin jee ni bareeda hin jenne an sirraanus ne sanuma ragaa sii ba'uu fedhan bar qalqallaan. Silaa ni bareeda. Sakeen bareeda gaanii numa afaanumaan na jee. Ati waan kee bareedu an sitti himuu ta dhugaata namni siin himi. Bifa kee caalatti jechuudha. Ilaalcha kee. Hawaasummaa. No akka dhugasiidhe tokko sarara nadda jechuudha. Bifaa fi haasoo akkanumatti ustee haasooytuu fi katabattee hubaltuu kana osoo hin taane. Namummatti. Egaa bareedni namaa akkeettu jira jechuuf hin jaabar. Addanaan baafne. Filtara ni qabu. No bareedni namaa tokko bifaan jira, tokko akhlaaqaan jira, tokko immoo onneedhaan jira. Kiyya kam? Ati akhlaaqa kana qoosarra baay'ista waan ta'eef qoosa guddummaattu. Gilaafii haa guys. Wiinii sagalantu akkam bada. Gilaafi yoo kun sadi seenee na dabamuuf yaa amala ka akhlaaqi bare amala irratti hundaa. Amalan qaba jechuun. Wiinii sagalantu akkam bada. Galatooma thank you. Wiinii sagalantu yoo badde gabararra. Kwa silkii tana akkatti na eeggatu. Silkii tana na eeggatu silkii tana. Okkumaan tuttuqaani wiiniin isaa baddu hin adabnu garuu wiinii isaa irraa fuudha. Ni cabsa silkiin cabuuf. Guys. No inni wallahi inni hammeenyatti lafettuun qabu hammeenya. Akkanumattuu ni beeksisaa midhaan. Silkiin cabuuf. Lafumattuu. Teenyu tan ta'emoo. Abbaan fidee hin danda'amu jaanii jirmaan eeggadhu. Fiigoo ko. Abu Rabbi si hasattaru. Abu akkana sattarte kanatti Rabbi si hasattaru. Abu wiin Rabbi si haa godhate. Wiin too much. Habibi khiyya thank you. Fiigoo follow na godhate. Please. Nuna dabni ayyee. Dasuyya qoy taraa takka fiigoo follow kana godhan. Osoo tapha deegan. Follow na godhate. Please fiigoo kana. Mangistiidha wallahi too much. Leevili isaa jira tana annarra seene mucaan kun ni jalaa bade malee. Nira dalagatu bade. Thank you. Galatoomii Habibi. Amalli zamaanoo maal ta'e jettan? Obsee Jamaal dhiisi akkana jettee zamaanoo jalatti barreessitu akkana jettee. Yoo maal jettee yoo naa himtestu yoo khayrii taate. Nooma khayrii. Anaaf jettee siinaafsisuudhaaf akka itti na agartu fedhe sii galee. Maal jette silaa ishiin? Nama nafa dhumoo nama nafa dhugdeemu. Gatii ija. Welcome mangisti. Waayee galatti. What is people eenyu? Maaruka. Way maaruka. Zamaanoo dhiirtii dhungatti onni akkasitti andalumaan agarra. Dhiirrileen dhungachuu agartee? Eegalle jirre. Eegalle isin gisee akkatti kophatti akkasi nama tuuxxan hin beeytanii. Zamaanoo wallaahi hin dhungachin dhiirtiin dhungattu onnee taanaasii kananii. Dhiirti maal dhungatte? No dhungattu arraas. Dhiirti kaayiroo yoo dhunganne tapha bakka biraan dhungattu. Habiibi dhiira kaayirootiif himi. Okay dumaashii sii kanni yoo sii kanni tallee dhungachin. Dhungatin. Dhungatan. Dhiirtiin dhungattu. Amma warra gaama maqaa namaa dha'uun ta'u malee. Gaalaa hojii wal bira na qabin gaali. Ayis. Warri biyya bakka ati jirtu namni nama dhungatu hin baine nuti hin dhungannu. Waa'ee sanyii mootii sanyii waaqa guutuu jaanii. Wallahi Maarukoo thank you bareeddu. Erga gootee. Dhiifama zamaan wati dhalataa isaatii naan jedhan. Ani dhalataa Harargee. Anaa sirraa himu. Fiigoo ko. Eenarraa himuu beektaa?
nama gizee waa'ee mutastolchu jira. Illishan itti mi'eessuun beeku ittiin busheessa. Ittiin busheessa. Ati na busheessa. Maal qaboo jaartiin kan ta'eef Abaaboo shan beeksisa namni biraa tokko. Ismaa humaan qabu abdee. Zammee koo namni ijoo na rakkaa wallahi. Abaaboo. Garuu waan hin jee hin dhummatin hin jee. Ati bar ganamaan hin hijaaba sikkaa jedhee magaalaa si baafadhee akkana gaa. Hilwaa'ee galatoom. Ililii shanguuta lamaati raafe. Hilwaa. Zamaanuu mucaa biyyaati. Antee maqaa mana asmaachiin qoy maqaa mana xiyyaa akka itti bareedu agartee ijoollee dubara mana xiyyaa asmaa hilwaa agartee hilwaa. Nama jala jiru hin beektu isteen iyyin. Jechuun maqaan siimee barhii bareedamuun bareedu. Wiinii qodhanii dalagaa hadara. Wiinii qodhanii dalagaa. Naa garaami. Wiinii qodhanii dalagaa dafa. Hilwaa'ee galatoom abdaachiin thank you habibi galatoom. Morocco. What is people? Morocco ilaala jiga. Wiinii qodhanii tumbaddee. Silkii digetan. Opa. Yana deeqaa takkaaba. Double. Yeroo guntee din bareedaa lakkaan. Oo helwaa koo galatoomii abibti. Double balleessitan. Abdii wallahi asmaa fi helwaa abdii thank you. Zamaanoo. Dhagee. Maalin sinjaa qixaata deeqaa takka booda qoy dumaashii waan jiru yoo fedhe si leenca sirra keessi rabbi natti fadhine yaa rabbii kiyye carraaqii nama qaalii kanaa lafan balleessin. Qurxaa lafaan hin tumin. Maali? Gisee ammaan tana dubbii fedhe akka qurxaa lafaan tuttum taate usee haa taa'u taa'i. Ni feete? Akkam jechuudha. Qurxaa maal jette du? Qiyyaam? Lafaan hin jee dubbii qabda. Oo qurxaa fi battee galte innaa raamata qabdu keessa. Amma faaruudhaan arrabsi jirtu baratti. Eeggaddaa fi irraa hin kafaladha. Adabbii godheetiin keessatti. Wiinii tuni badin. Yaa rabbi wiinii isaa balleessa. Gulaabii haa gaas dabarte. Naa adabe abdii otoo agartee naa adabe. Thank you abdii galatoom. What is? Saayibaqiyyaatu na dura si qabee baru sobeetee usii taa'e. Mee wiinii keewwattee adabbii Maal namni akkatti haasa'u? Mee nurraa jallis? Abaddu wiiniin maal keessa jira? Waraansi gubate. Qottee maasalaama. Ay. Maaltu kanatti godhu jira? Fungiyaa koo gaamma. Namatti jala jira maaltu si kirkirsa? Dhagee. Ayyee. Sirrees maadabbiidha. Taraa shanii abdii kingi jetta. Nannaqu waan biraa. Taraa shan. Dasto, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waan hin jeef siimuugaa? Hayyee niin sii jijjiirra kun jiru. Numa ta'isa homaan gootee jechumaaf hin jee. Afaan waan ustee. Na dhagaye. Hedduu wal si jaaladha hedduun si kabaja. Nama hedduu respect si godhu keessa. Kalaas dhiise wallahi homaa dhiise. Waan biraatiin si jaa. Maqaan amanatti hin Hayyee siti. Hayyee dubraan si yaam helwaa fi asmaa. Marika. Daqiiqa. Helwaa fi asmaa. Xayyaara galtee? Ni ta'e. Geemalee galle xayyaara galtee? Wallahi nagarree. Oksijiina. Xayyaaras baga qotee. Dhagee jamiyyee. Way Maruka. Asmaa fi. Hayyamaa jette bareeddu. Asmaa fi helwaadhaanii isin mootota jettaan. Mootota dubraatii jettaan taraa shan. Asmaa fi mootota. Osoo jaartiin tiyya jirtu dhalaan farsoon. Abadan du'ee sagal guban. Kabira. Hayyee.